Wallahi kookii jira. Surreen kiyya kan fadhe sun kookii biratti argame. Anu argee hin jira bara. Marti waan si ajaa'ibu tokko. Barbaannee dhabnee bar nuti mana keessaa maaltu fudhate jeen barbaadee dhabee isii biratti hin argee bara akkamitti achi dhaquu danda'e garuu ibsi asirraan gaaffii qaba. Borsaa waliin irboortii keessa gate lakkaan achi. Ibsi shaakaleessa Fatiyaa dhukkubee ture baga fayyite jeen. Bannaa ishee Fatiyaa baga rabbiin si fayyise. Amiin ibsiyee. Akkuma si fayyise kana kookeetillee haa fayyisu. Lakkii taakkoof kan si addaa ibsisha akka du'aayin akkanaan taatu. Dhibeewwan dhibaa bar beektaa wal jala darbaa dhibee. Maaltu beeka waan rabbi fayyuu dandeetti. Obboleettii kiyya wallaahi rabbiin si haa fayyisu. Garuu asumarraan ibsisha wayi jaartiin kee jaartii seeteen maakiin se'in. Dhiirri meeqa as keessa atuu jiru dhiira jagna taatee na geessitee hospitaala na ciibsitee gilkoosii natti kaasistee dooktarri isin tuni gurraacha jedhee siree irraa na kaaseennaan morma isaa qabdee maaliif achirraa kaasta jettee wallaltee nin laalaa bar dubbachuun dadhabe malee. Akka dhiiraatti dhaabbattee jechuudha doktorootaan wallaltee. Qoy mee kokeetii usime maakii galateeffadha. Akka dhiiraatti jabaattee jechuudha maakiin as Maal taati kookii? Fatia, one minute, please, sister. This is ማነሽ አንቺ ማኪ አቤት። ቆንጆ። You know how much I love you, yeah? The first. Thank you so much. Galatoomi dubbitiya. Nah. Hin kolfin kolfa. Abbaa manaan kolfa kona jala hatteeraan jedhe. Hayyee. No walumaan dhabnee bar surrii sana. Qodaa abbaa manaa keetii. Laal share naa godhanii namni koomantii jala deemee surrii ibsi shaafaas surrii ibsi shaafaas jedhan aan kooblaan du'e. Laa Dubaay irratti achirraan na fidee jedhe surree kee achi baafatte naan jedhan biraa. Ay Oromoo. Surree jaarsa keetiidhaa kun akka laaltutti qoy. Tap godhaa. Sila argitanii? Walla surree ibsishaa tokko viidiyoo hojjetee ture surree akkanaatiin keeti. Kan mee kan ibsishaati tun. Fatia. Tuni kan ibsaati surreen keetii miti kokeetii. Eessaa buute jedhii natti gaafadhu. Kookeetii dhage Oromoon guutuun kan ibsisaa jee hiriira si bahu jira. Dee mee ol qabi kokeetii ol qabi mee isaa viidiyoo irratti argeera. Dee keeti ibsishaa keeti laa ilaaha illallah Muhammad rasulallah. Guys, surreen kun kan godhu wallahi. Galchi surree namaati maraafuu galchi. Surree isaa deebisi. Koomantii jalatti surree ibsaa deebisee ayin akkatti. Ay Oromoo. Akiin rifeensi sirraa immoo kan Mubaaraki. Mubaarakiya. Haara kooblaan hojjeessan kan Mubaarak hin jenne. Silkii kan ta'e Mubaarakiya. Kooki ani bakka sii falmuu deema namni waa hunda na jala hatte isin jechuu jiran bar. Wallahi maki sagalee naaf ta'e ba'adha. Maraadhi qullaa. Rifeensi kan Mubaarakiif kan asni yoo itti dabalame kan jaraati. Dhagaya takkanaan deemti surreen kiyya jedhe rifeensi qaba. Viidiyoon hojjedha asirra beela. Asliif nu ba'a. Mataa kaatu mosi? Mataan qaba. Tishartiin kan Hamzaati. Haay. Arafa diyaande. Fatia dabbaallee keessaa qaba. Kan dabbaan Yaa jarri dabbaan kee watani gara kun. Dabbaan kiyya anaas hin gurgure. Anas gurgura dabbaan. Dabbaan kiyya. Bara san si ergite. Tap tap godhaa guys please. Dabbaan kiyya Oromoo kana shakkina. Suma gurguraa. Annaa fayyee fayyitee duba amma akkami jira kana yoo sirraa buutus deeman. Kanarra ol jedhu wayii maal erginii firee? Okay, bo ammas deeqeetii dawaa si godhani ammas keessatti. Ni baasanii, amma ni baasanii. Ay, Rabbi si haa fayyisu ishee. Asirra Fatiyaan fayyaa ishee dhalaa iyyuu hin qabdu wallahi. Welcome, Marcos. Peace. Kaleessa bar siree irraa kaasanii, bar Ibsishaa siree irraa kaasan bar fuudhanii. Maashaallah, wallahi baga Rabbi si fayyise, bareeddu. Aamin. Wallahi ibsaa siree irraa na kaasanii akkam si hin galle bar, hin galleef maaki ati siree irraa kaasan jettee qofatti himtaa. Siree Akkam irraa. godhanii beektaa? Isiin ni dhukkubaa ciisteeti dooktara eeggatu jirti gulukoosii godhuudhaaf. Gizee eeggatu jirtu takka immoo gulukoosii godhatteeti wanni irra barcuma irra taa'u jirti ala. Tanaatu haalaan oguta as bahii jaaniin andammoo gizee bahii jaaniin anaa bira dhaabbatu ture, waan micoon taan teessee gulukoosii godhatteef isiifillee akkas godhu deeman jee yaade. Eddaanuu tanaatu sirra dhukkubaa jeetiti si caalaa isiitu dhukkuba jee, tana ta dhukkubni isiitu ganaan beekamne, tana ta ganaan beekamne tana fuudhanii ala kaanii ta dhukkubni beekame ciibsanii. Ani aare kaa, lubbuun takkaa miti, nafsiin takkaa miti, nuti musliima akkami akkas gootan jee akkas rabshaa kaasne irratti Ay, meesi geessise. ilaaluutti ture bar ani Ibsishaa dubbachuu dadhabee laa, dachiin kun gurraacha ni dhagaa isa maakiin wallaltu utaaltee qabachuudha ciiseen laala. Nuti nafsii takkaa bar Utaaltee nuti jira. musliimaa bar akkamitti akkas goota jettee normaliidha jedhadha achiin itti iyyitee morma isaa. Bakka wanti dhabeete isaan nama isaaniitiif tursan waan hunda jechuudha. Waannaan ati fayyuudha ishee. Wajjin nyaachuunis hin ta'u, se'uunis hin ta'u. Okay, wanti goonu gameii taphachuu deemna, haa taphannu waliin, because wantidha. Gameii Ibsishaan boru waan gameii qabuuf gloveii yoo mucaan gloveiidhaan taphadha jeen, Ibsishaan gloveiin qabu, wanni gifteroonni isaa gloveiin qaban nuti taphachaa waan hin jirreef. Yalla. So, see, listen to me. Isa ani game asirratti na fannisu naan. Maakii nama afuriin gloveiin kennu jedhani bar. Kennaa? Maakii. Wayii. Ijoolleen Oromoo asirratti zimmi jedhanii na arrabsan. Maaluma akka isaan godhine giraa na gabba'aa jira. Amma mataan irraa aadanii. Gameii ergu. Tap tap godhaa. Yaa isaa hin arrabsinaanii, namni hundi jireenya mataa isaa jiraata. Moodii mataa isii baay'isawwee ani dasneetti moodii mataa isiitiin naman xuyxu waan ta'eef moodii mataa isiitiin deemu jirti. Yoo dandeessan bakka du'aa godhaafi jechuun jijjiirama isin barbaaddan akka isiin harkattu yoo barbaadan du'aa godhaafi, isin garuu mirga isiitii akka barbaadde ta'u. Kanaafuu arrabsuun immoo nama hin jijjiiru, daran nama balleessa malee, kanaafuu hin arrabsinaa. Du'aa godhaa feettee makiina dhukkuba. Maal tarrabsa wal intaloo maraattu tana nama. Just jechuun si arrabsuu caalama bikka arrabaa san du'aa yoo si buusan bareedaadha bar. Du'aa akkamii? Guys, tap tap godhaa kamaal taatan. Maakii ergi ka gameii ergi. Ishi. Guys, Namaa si arrabsee, bareeddu. Maanni si arrabsanii namni ciniina afaan ol isaatii 24 eessaan fayyaa qaba. Ayii. Hayya, gloveii nama afuriin hin kanu, ni kan nama ni kan na barfatee haa. Ani kee Masrii dhufuu eda wallaahi maakii bukkee. Ibsa. Maakii maal jechuudha gogeeti? Gara Masriitti dhufa. Waay gaafii qabaan. Du'aayii godhaafi kan jedhe eenyunni maakiif Ibsishaa keessaa wayii himuun barbaada. Du'aayi maal? Du'aayiidhaan ni fayyitii jedhanii, du'aayiin nama beekaa maraateef hin fayyisas. Nama beekaa maraate. Hin fayyisti godhiifati, rakkoon hin jiru. Dura isii fayyitee kaanaan maakii bira dhufti malee waliin qabanii adeemanuu maakii bira dhufti. Indee? Thank you, bro. Yeah, thank you so much. Yaa, gloveii fudhadha, akkasitti waan dandeessan kan naatiti gloveii fudhadha, warri mana Ibsishaa gloveii fudhadha, warri mana kiyyaatis gloveii fudhadha. Oromoo musliimota. Inni irratti gloveii waan barbaaduuf akkana ilaan banne jiru. Warri gloveii fudhattanii hin badinaa, gloveii darbitan achirratti sadiin baay'isa waan ta'eef, shaniin baay'isa waan ta'eef. Thank you, galatooma family. Warra Jalla. Namni mana ibsaa jirtan tap tap godha, ammallee manni isaa viralii banaatiif. Let's go, guys, tap tap illee godha, viraliin olaa ka'u jedha. Copy linkii godha ammallee. Okay. Ah. Beeytee maraatteeti gara. Atuu user mee. Obboleessa koo tureera ammoo. Ah, user. Bubbulteerta. Abaa 20 family namni 20. Guys. Ililii 20 maal ililii 20 nama hedduu jira. Ililii 20. Dure kiyya. Poolisii Abdishaa ililii kana glove fudhachuu qabdan ishii warri mana kiyyaatis warri mana ibsaati glove fudhadhaa. Ibsaati fayyaa Boru glove seenaa Du'aa galeetanii. isii godhu ati fayyaa qabdaa dura. Akka itti fayyituuf du'aa isii godhu. Ee wallaahi, please. Billaahi billaahi tasbee bitadhee sii godha inshallah amma. Sila micoonni dhukkuba immoo. Ibsishaan dirqiin dhukkubsachiisuu deemaa jira sooftiinaaf. Nakaa godhe turee jira siin jedhe. Okay, double banee wal qarqaara amma. Family double. Guys, wal tap tap godhaa. Asli yoo dhufe nutti hima, asli yoo dhufe nutti hima. Asli yoo dhufe nutti hima asli. Hanu, thank you so much. Family, glove haa fudhannu wayi. Kan jira. Wal qarqaara glove fudhadhaa. Asli yoo dhufe nutti hima. Asumaan hundumti keessanuu guyyaa borii isaa 4 takkanaaf tapha guddaa bor geettee jirta jechuudha. Yalla guys. Galatooma family, thank you so much. Jedhee koo galatooma bro. Hanu hundumti keessan. Yaa harkaan tuttuqaa Oromoo. Glove sila kan inni fiigmee gaafadhume. Yoo dhumate taphni nu manneer. Okay. Daawwata taphnaa dhumate tapha dhumateen kennaa nama kennee filaala. Okay, laali nama. Oromoo na dhukkuba ana tap tap godhaa irra caalaa nama dhukkubeef Oromoon yaa ibsishaa nama du'ee follow gochuu fi nama du'e like tuquun isiin dhiistu wallaahi gana booda gilgoosii laxxabadhee viidiyoo hojjedhaa. Fatiyaan bar uummata kana du'ee prank godhuu jettee bar akka follow na godhanii. Laa ilaaha illallah astagfirullah. Isin gabbaa iyyaan jettu. Isin gabbaa iyyaan jettu. Wallaahi ibsishaa anni du'aan jedhee maatii boossanii na qaban. Algaa haaraa hojjechiisaniif akkanas zallalaa jirti itti ilaalin hojjettiin xashiidha. Okay, ሰላም ነሽ? እኔ እኮ ይጨንቀኛል ብዙ ሰው ሳወራ ምናምን አይገባኝም ቶሎ ነገር ወላሂ አፋን በማለት ያሳር ትናገራለች። አይገባሽም እኮ አውቃለሁ። በደንብ ነው የማውቅሽ እኮ si beekaa harka siin kenna. Saniif yeer. Xashiin goona xashiin kan irratti tola garuu. Yallaa godhaa kan isin maaliif tap tap naan godhe gilkoosii natti argaan jirtanii? Baddee yoo akkas taate. Zuureera jechuudha. Tap tap godhaa Fatiyaadhaaf tap tap naa godhaa ittiin dhukkubsatti tap tap godhaa fi. Na dhukkubsadhaa anaaf jarri aafiyaa qabanii anaa tap tap godhaa. Maal ጥቅማ tap tapiin? Yaa'u lakkoomsa idaagaa. Ati surree ibsishaadhuma lakkaa'ii ilaali ati. Yaasu waa takka darbi glove fudhadhu boru glove seenaa daleedaa glove darbitee. Amilee koo na dhukkubee bara.